Alhamdu galanni lillahi ka Allaati yookaan ammoo kan Allahaati jechuudha. Eessarratti jedha? Yoo biraa qoo yeroo tokko dursa namni tokko nama naasa'u fayyaa qabaachuu qaba mitiiree? Eessarratti jedha? Namni tokko namaan haasa'uudhaaf fayyaa qabaachuu qaba moo miti? Kanaaf fayyaan qabdu reeti? Na dhukkubaa jira Yesuus ammoo namni natti amanu waan an godhu hunda ni godha jedheemi. So Yesuusitti ni amanta yoo taate na fayyisi an fayyuu fedha Yesuus nama dhukkubsate fayyisaa ture waan ta'eef. Goobas. Kan si fayyisu Yesuusidha moo ana Joobiraadha? Yesuus namni anatti amanu waan an godhu hunda hin godha jedhe. Kanaaf itti amaniin fayyitaa? Isatti amanuu miti. Namni natti amanu osoo hin taane namni natti amanu waan godhu. Sirrii jetti. Namni anatti amanu. Namni anatti amanu hin fayyaa jedhe dhugaadha. Waan an godhu hunda ni godhaa jedhe. So ati Yesuusitti ni amantaa. Garuu natti amanis hin jedhee jira moo zim jetteetti itti amante? No, ana mallee itti namanne bar. Ani itti amanee miti. Namanneeti? Allahatti moo Allahatti namana alhamdulillah. Eessatti natti amanis hin jedhe? Joobira dursa fayyaa qabatee waliin haasofnaa. Eessatti natti amanis hin jedhe maaliif? Namni anatti amanu jireenya bara namni anatti amanu jireenya bara baraa qofan fidhiisu. Namni anatti amanu waan an godhu hundumaa ni godha jedhe. Yesuus ammoo nama dhukkubsate fayyisaa ture waan ta'eef na fayyisi hammuma. Good. Baay'ee gaariidha. Amma in fayyita dhugumaanuu maqaan fayyinaa maqaa Yesuus duwwaadha kan jedhamu caafamee jira. Okay. Akkasuma atu jettee namni Kiristoositti amanu in harka kee ol kaasi amma hin fayyita amma anusi Yesuus Kiristoos du'aa kaasatti amala jedhee ka'eeti kan inni du'aa kaase. Dhaggeeffadhu duutee jirta reeti. Dhukkubsadheen jira miti kanaafuu na fayyisi achi ka'een itti amana. Kanaaf akkan si kadhadhee tooyi fayyu barbaadda miti? Kadhadhu kun waan in ta'a fuuldura kan kee dafi. Ayyee harka kee kaasi ani immoo viidiyoolee waraabaa waan jiruuf harka kee kaasi ol kaasi harka kee. Garuu na fayyisu baannaan yookaan Yesuus kijiba yookaan macaafa kee kanatu kijiba. Dhaggeeffadhati ol kaasi harka kee callisiti. Akkamitti ol kaasu? Lamaan isaa oluma kaasi zim jedhe yaaduma ofuma mataa magararraatti ol kaasi rakkoon qabu akkuma jirutti. Yaa inta akkasittis gooftaa Yesuus jedhe. Jedhi waan asifaan waan anan jedhu na faana jedhi kaa. Si kadhachaan jira baraa dhokoo maal taate? Viidiyoo banadhu. Ani dhugaa dukkana keessa jira ayyuu koo dhugaa. Banadhu na fayyisuu feeteemi? Jechuun walumaa gala waan dhugaa sin jedha ampoolii iddoo biraatitti dhaamseen jechuun maabiraa maaxafaa jechuudha dhiifama. Kanaaf keessa ol gale. Bani. Dhugaa sin jedha dhugaa. Maal kun rakkoon qabu baay'isee sagaleen kun dhaga'a miti. Bani. Gooftaa Yesuus jedhe harka kee ol kaasiti gooftaa Yesuus jedhe. Gooftaa Yesuus. Galanni siif haa ta'u. Lakki galanni hundi kan Allahaati. Galanni siif fayyuu barbaaddaa iyyuu. Yesuus namni natti amanu sila natti amansiisaa kaatii fayyisaa jedhee. Maarree maalasin jechaara yoo waan dabatu kun dubbanne waa'ee Yesuus duwwaadha maqaan fayyinaa laal hojii ergamoota boqonnaa fi lakkoofsa akka waa tokko sitti hima
Waatu dhaggeeffadhu jira kaa. jedhanii jeettaa. Amma Waatu dhaggeeffadhu amantee jirtaati. Hin Oi, shakkin. oi, Shakkiidhaan hin ta'u okay? oi rakkoo hin Himamines qabu. hin shakkinis jala caafamni Waa qulqullaa'u. tokko mamiin tokko kan keessa hin jirre kan mamiin tokko keessa hin jirre kana na bukkee jira waan ta'eef attaasib laa taasab walaa taasib. Woomaay inde natti aman Kan hin jenne mamiin beekuraan kee. tokko keessa hin jirre. Ayyuu ayyuu Kan mamiin tokko keessa hin jirre kanatu na bira jira iyyaadda'iin sana waa tokko mamaa hin jiru. Hamma ayyuu koona maaliif siin dhaggeeffadhu. jedhee Ayyuu na Yesuus dhaggeeffadhu mee. qoy Sirriitti Yesuus dhaggeeffadhu. Kiristoos Yesuus Kiristoos gaafa warra dhukkubsatan sana fayyisaa ture. Wayni na xifachiisuu kan na dhiise. Yesuus Kiristoos gaafa warra dhukkubsatan sana fayyisaa ture anatti amana isinin fayyisaa jedhe moo dandeettii masaatiin callisee fayyisaa ture. Good. Gaafii bareedaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos jaamaa gaafa banaa turetti, duudaa gaafa banaa turetti, naafa gaafa dirrisaa turetti fedha gaafate. Dhugaa sitti himaa macaafa qulqulluu keessa ragaa si kennuu danda'a. Maal Dhaggeeffadhu. jedhee fedha gaafa? Fayyuu Maal jedhee fedha dhaggeeffadhu. gaafa? Fayyuu barbaaddaa jedhaan. Dhaggeeffadhu. Ish. Fayyuu barbaada tokkoffame Maatiyoos inni Maatiyoos jedhamu yookiin qaraxxoo akka inni ture macaafni qulqulluu ragaa ba'a. Gaafa isa yaamee gaafa na duuka bu'i gaafa ittiin jedhu na duuka bu'uu barbaaddaa gaafa inni ittiin jedhu argina. Akkasuma Maarqos boqonnaa 2 gaafa dubbisnu waa'ee fayyinaa yookiin nama yookiin laamxee tokko gaafa dubbisnu fayyuu barbaaddaa. Kana jechuun maanni Waaqayyo yookiin Kiristoosii fedha keetirratti yookiin akka ati gara isaatti dhuftu waan barbaaduuf fedha kee irratti hundaa'a. Kanaaf amantii jechuun waan Fayyuu barbaaddaa jedhe malee natti amani jedheera. iddoon natti amani siin jedhe hin jira. Ragaa si kennuu danda'a. Fakkeenyaaf Wangeela Yohaannis boqonnaa Natti 14 amanii yoo lakkoofsa 1. natti amante ni fayyita. Yoo natti amante dhukkuba keerraan si fayyisa nama ni jedhee fayyisee ragaa naa fidi. Akkas taanaan nama satti amane malee hin fayyamu jedhee isin. Amma gaafinan deebinan siilaa hin deebisne bakki itti natti amanaa kan inni jedhee fi bakki inni yeroo inni immoo dhukkubsataa fayyisaatii ture waan garagaraati. Akkamittiin aan jedhe. Alas ansana si gaafadhe bar namni natti amanuu jedhe waan an godhu hundumaa ni godhaa jedhe. Kanaafuu anarra dhukkubsadheen jira na fayyisi. Maal faadha? Maal faadha kan inni akkas godhe? Maal faadha? Lamxii fayyisaa ture. Lamxii fayyisaa Dhaggeeffadhu. ture. Namni natti amane waan kana caalu inni hojjeta kan inni jedhe maal faadha? Waan hin beekne keessa hin galin, okay? Waan hin hubanne keessa hin galin. No, namni natti Waan amanuu hin beekne jedhe keessa hin waan galin. an godhu ila waan Amma? an godhu hunda waan an godhu hunda Dhaggeeffadhu. gochuu hin danda'a jedhee hamma utaalloo kana narraa Amantiidha inni. Amantiidha iyyee. Dhugaadhaa? fidi Amantiidha. narraa fuudhi Amantiidha. fuudhina. Amantiidha inni. Amantiidha waan ta'eefi Amanta yoo taate namni dhaggeeffadhu. natti amanu waan Amma an fayyuu godhu hunda barbaaddaati. hin godha jedhe Yesuus dhukkubsataa Fayyuu barbaaddaa. na fayyisi. Allah. Fayyuu barbaaddaa ishee. Fedha keessi Eh. gaafadhaa. Fayyuu barbaaddaa. Fayyuun barbaada. Gooftaa Yesuus jedhe. Jedhanii fayyani jarri sun fayyuu barbaadaa Gooftaa jedhee Yesuus. ni fayyisaa jechuudha. Gooftaa Yesuus jedhe. Gooftaa Yesuus dhimma hin jedhuuf hin qabu na fayyisii na Obboleetti fayyisi. fayyuu barbaaddaa. Gooftaa Yesuus Fayyuu barbaaddaa. fayyuun barbaada. Gooftaa Yesuus jedhe. Gooftaa Yesuus Galanni siif haa ta'u. galanni kooti iddoon ni jedhe fidi macaafa keessaa ragaa. Galanni siif fayyuu barbaaddaa haadhoo. Fayyuun barbaada. Amma maqaa kana akka ati yaamtee fayyitu waanan barbaaduuf waanan ani jedhu na duukaa jedhi. Lakki yoo Yesuus galanni anaaf ta'a Fayyuu jedhe galanni barbaadda. hundi kooti yoo jedhe fidi galanni kooti sani jedhe fidi yookaan ammoo warroota inni fayyise keessaa galanni keeti jedhanii warra fayyan yoo jiraate akkas jedhanii ni kaanii fayyifama yoo jiraate. Laal dhaggeeffadhu. Jilbi hundi arrabni hundi Yesuus Kiristoosidhaaf dhugaa hin ba'u. Jilbi hundi Yesuus Kiristoosidhaaf hin jilbiffatu jedhamee caafameera. Ragaa ba'uu siin jedhe ragaa siin hin jenne galanni ettenti galanni Ragaa sii hundi kennu? Yesuus hin godhu. Ragaa sii kennu. Galanni kan Yesuus Jilbi jiru hundi gooftaa Yesuus Kiristoosiif guddummaa isaatiif hin jilbifatu. ila an hamma ila joobira asissi qabaan jiru olissi fuudhaan jiru gadissi fuudhaan jiru nan dhukkubsataara Hin dandeessus. Yesuus nama Hin dandeessus. dhukkubsatu fayyisaa ture jettaniimi namni natti amanu Hin waan dande- an godhu hundumaa ni godha jedhe nan dhukkubsataara na fayyisi. Dafi. Kanaaf waan ani jedhu na duukaa jedhee hin fayyita. Annan amana waan ta'eef.
An isatti amana miti bar. Isatu waan namni natti amanu waan an godhu ni godha jedhee. Allisiiti amma fayyuu barbaadda ayyuu. Fayyuun barbaada. Fayyinni kee kun immoo lubbuu fi foon duukaa wal faana fayyita. Okay, waan annaan ni jedhu na duukaa jedhe. Ilaa waan inni Yesuus naan jedhaa hin jedhini garuu dhaggeeffadhu. Waan Yesuus naan hin jedhina waan Yesuus jedhaa hin jedhin naan hin jedhini sitti me beeti kar. Waan Yesuus jedhe hin beektaa? Waan inni jedhe hunduma isaa hin beektaa? Waan inni jedhe nan jedha. Maal faa jedhe? Eshi. Waaqa tokkicha isa dhugaa fi Yesuus Kiristoositti amanaa jedhee jira. Yesuus Kiristoos isa inni ergetti amanaa jedhee jira. Nam fudhadha fakkeenyaaf. Eenyutu jedhe? Eenyutu jedhe? Yesuustu jedhe. Maal jedhe? Waaqa tokkichatti amanaa jedhe? Si Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa jedhe. Yesuus Kiristoosiin isinitti beektee dhaga'uun isaanii jireenya baraatii jedhe. Good. Isa Yohaannis 17:3 miti? Baasi. In fudhattamii? Baasi hin dubbisnaa baasi. Si baasaa dura na fayyisii kayi an fayyuu fedha. Fayyuu barbaadda taanaan waan anan jedhu na duukaa jedhe. Waan Yesuus naan jedhaati itti fayyaa jedhe naan jedhe atis. Tokkoffaa ati lubbuu haaraa yookiin nama dukkana keessa jirudha. Waan anan jedhu na duukaa jedhe hin fayyita. Foonitti hin fayyita, hafuuratti hin fayyita. Waan anan jedhu na duukaa jedhe. Ani waaqummaa kee yoo amantan ni fayyitu jedhe waaqummaa Yesuus amanitti fayyita jedhi siif jedha. Waan Yesuus jedhe jedhi in jedha. An hamma gabaabatti wanti hin fedhe Yesuus Kiristoos maal jedhe? Maalummaa jette. Yoo Yesuus waaqanatti amanaa jedheera ta'e waaqummaa Yesuus ragaa macaafa kee keessa. Jedhamoon jedhu. Yesuus ani waaqan jenne takka seera uumamaarraa haga mul'ataatti yoo fide. Waaqa miti yoo. Ani waaqa miti yoo jedheera. Ani waaqa miti yoo jedheera. Ani gooftaadha jedhe. Direct shoot kan siif ta'ee siif deebi'u ani waaqa miti of hin jedheera. Yesuus Kiristoos gaafa ani waaqa miti ani goofta jedheera. Ani gooftaadha jedheera. Ishi ani gooftaa duwwaadhaa waaqa miti kan jedhu ragaa naa kenna. Maaliif maqaa waaqa waamee ragaa baasi ani waaqa miti kan jedhu ragaa baasi. Waaqa waamee maaliif gooftaan of waame? Dhaggeeffadhu mee waan jette tokko keenya dura ta'uu hin dandeessu laata keessatti qabadhu laata. Ani waaqa miti kan Kiristoos jedhe fide ragaa. Waan hin jirre barbaadurraa qoy. Waan hin jirre barbaadurraa ragaa baasi. Ilaa waan hin jirre barbaadurraa ragaa yaa jama dhaggeeffadha. Yesuus Kiristoos ani bakka itti ani raajii qofa ani waaqaa miti kan inni jedhu ragaa naa baasi. Waan hin jirre barbaadurra waan jiru barbaaduutu salphaadha. Maal barbaadde? Yesuus waaqaa miti jechaa jirta miti? Isa hin jirre barbaadurra isa jiru barbaaduutu salphaadha. Ani waaqa iddoon itti jedhe naa fidi. Okay, directii gaafin kee kan siif deebuuf ani waaqaa miti kan jedhu jira. Kana deebin kee. Nabi Muhammad isi Museen ani waaqaa miti jedheera. Maal jette? Museen ani waaqaa miti jedheera. Muhammadi maalidha itti? Lakki Muhammad hin jenne. Museen ani waaqaa miti siin jedheera hin jenne. Museen waaqa jedheera. Ani waaqa miti jedheera. Inni ashaa waammatu dhiisi Muhammad. Lakki muka soofichaa waammatu isatu salphataafi. Muka soofichaa waammatuutu salphaadha rakkoon qabu. Ashaa bichooggaa jaalannaati. Daa'ima xiqqaa. Lagi gurbaa Maariyaam muka soofichaa waammatuutu irra salphata. Umurii waggaa 60 anchi daa'ima gurbaa Maariyaam muka soofichaa waammatuutu salphata waan ta'eef fidi hamma fidi. Ani fayyuu fedhaan na fayyisa. Ani kan jedhu. Yasiinika. Gurbaa Maariyaam muka soofichaa. Koi, an dhugaa rabbiin siin jedhame cubbuun isa qabu daa'ima waggaa 6 yeroo ganaa duubatti fidi ragaa fidi ragaa daa'ima waggaa 6 jechuun malee bakka inni jirus hin beektu hin jiru itti aansee immoo
Muka sooficha beektamiti እኮ ደብዴ ባይዘው ይኩን ደብዴ ጠሉን ደስ የሚል ነገር ነው። ባይዘው በጣም የሚመች amma fakkeenyaaf ani maqaan kiyya Ayyuu Dhamti abbaa manaan Ifa mallee naa godhi maaliifis jedhamee dhugaa wanni si jedhee abbaa manaan koo Ayyuuni Hayaati Yegalbii yoonaan jedhe maalitti bad Nabi Muhammad yaa Aisha yoo jedhan maalitti bad umrii waggaa 60 ta'eeti bar ilaa wanta beekuu qabdu bare daa'imti kun harmeedhaan qofne daa'imti kun harmeedhaan dhiisne baay'isa harmee dhiisteerti yaayyoo harmeedhaan dhiisne bar daa'imti kun bar daa'imti kun harmeedhaan dhiisne amma daa'ima waggaa 6 jechuun baay'isa harmeen dhiisne bar soofaa dhaqe Asha isayyuu immoo gaafa daa'imti tapha biraa deemtu gaafa daa'imti tapha biraa deemtu asha jedhee yaama maaliif daa'imti daa'ima miti ree umurii waggaa 6dha baay'isee kana jechuun harmeedhaan qubne haadha ishiitirraa harmeen qubne bar muka sooficha waamutu san aara dabdee akkasii keessaa baadha cubbuu aatsaatu no yaamrum sijjammarim wanni hundumtuu umurii barbaachisa baay'isee ragaan hin jiru waan ragaan qabne dubbata walumaa galatti habiibi kanaaf jechuun wanni inni Dobra muka soofichi daa'ima kichuutti kutaabannaati daa'ima ola deemtu daa'ima harma quufin isayyuu immoo otoo umurii wal fakkaatanii gaariidha umuriin isaa inni waggaa 60 guutuudha ishiin dammoo waggaa 6 umurii garaagarummaa 54 dhaqe muka soofaa waaqeffatu 54 laal garaagarummaan gidduu kana jiru maal jedheet ganaa akaakayyuu dhabaa zuwe akaakayyuu birayyuu darbee muka soofaa dhaqiitii waaqi namicha muka soofaa dabdeen kun achirraa si dhaqqabe cubbuun kun achirraa kan sitti dhufee miti cubbuun kun akka achirraa sitti dhufee bar cubbuun kun joo biraa qoy yeroo tokko tas gabbaa'e joo biraa nama fuudhee walitti Oi, ragaadhaan waan dubbatu. Yeroo tokko gabbaa'uun dandeessaa? Yeroo tokko Muhammad fuudheeraa walitti. Muhammadin fuudheeraa. Muhammad fuudheeraa isin jedhe walitti. Muhammad eenyunni? Erga fuudhee namichi jechuun Muhammad ergamaan suni fuudheeraa erga du'e. Muhammad eenyunni? Inni Muhammadin keessu nooree inni makkaa sun. Muhammad isa kam? Inni Ashaa fuudhe. Ashaa kan jedhe kun. Yaasa. Antee namicha muka soofaatti amantee cirraasha maqaa namaa waamuun sirkaa baddee. Maali soo daa'ima waggaa 6 mu bannaati ara bannaataa jechuudha. Rabbii jedhaati ila nama yaatee fiincaanu nama gadaamessa Aishaa keessa qoyaan immoo sittima na dhaggeeffadhu sittima qoyja. Ara Aishaa taa'u. Aishaa irraa fikiriin qabdi. Yeroo ishiin tapha biraa deemtu kan inni yaamu hin beekte miti. Yeroo ishiin tapha biraa deemtu laaba. Qoy Aishaan jalqabeenyuun akkasiin deessee sitti mana dhaggeeffadhu yeroo tokko. Aishaani. Qoy tas gabbaadha. Maal ishiin hin duune moo? Aishaa daa'ima waggaa 6 akkamittiin gudeedee daa'ima waggaa 6 gudeedee moo machemi. Maal tas gabbaadha gaayis dhaggeeffadhaa yeroo tokko. Indeenye isheen. Aishaanii. Qoy sitti madeesseetti quraana kana keessa ragaa hadiisa irraa si garsiisa. Maal daa'imni tokko gajaa kamti deessi ayyuu. Eenyuun deessi gajaa. Gadaamessa Aishaa keessa eenyu akka ture sitti maakottu. Daa'imni tokko gajaa hin deessi. Daa'imni tokko gajaa. Gadaamessa Aishaa keessa nama ture sitti maakottu. Daa'ima keessa moo? Gadaamessa sasiin ittiin fiincaatu. Akkamittiin daa'ima waggaa 6 keessa gadaamessi maal gadaamessa daa'ima waggaa 6 keessa maal daa'ima maal taateeti? Maal taateeti? Eenyu akka gadaamessa sii keessa ture sitti maana dhaggeeffadhu. Aishaa daa'ima ola deemtu karaa irratti ajjeese bannaati. Isayyuu mootonnis daa'ima waggaa 10faatti. Lamaaniyyaan faamilii dubbichi as qayyesuudhaa jedhee osoo nagaadhaan haasaa jiru isatu karaa dubbii biraatti fidee
Aisha dhumti jedhan suni radiyallahu anha tokko farratti waggaa ja'atti miti kan isiin fuudhamtee osuma fuudhamtee rakkoon qabu adda farasti itti aansee waggaa ja'atti miti kan isaan fuudhanii waggaa ja'a osoo jirtuu nikahaadha kan isaan godhatanii garuu ammoo osoo ragicha fidaa jedhanii nam tokkollee namni fiduu danda'u hin jiru callisanii afaan banu malee garuu gadaamessa Aisha keessaa ba'e muka soofichi ammoo muka soofichi yookaan ammoo Yesuus inni warri kaafiraa waaqessanuu gadaamessa akka kan Aisha keessaa ba'e hamma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha fuudhanii eegasi Aisha keessaa muka soofichi immoo akka gadaamessa Aishaan gadaamessa qabdini beektumi muka soofichi yookaan ammoo Yesuus Kiristoos jettanuu gadaamessa dubartii keessaa ba'e gadaamessa beektani miti gadaamessa san namni ittiin finca'u isa keessaa ba'e waaqni keessan jechuudha. سبحانه وتعالى إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وي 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 جنا وائي قدام السنة ما حصل قدام السنة برتي كيسا ما رغادان هاسي جنان ديسي آشا جدا كوان عائشة جتون وانتا قم نغرا ويقبو عائشة جارتي دوبرتي تو قوما متي نو تسي واقع سنو تسي واقع كينيا متي على كل حال مي حكمة كينيا akkasuma ta'u yeroo deebii dhaban xiqqoo jedhanii yookaan bakka deebii yookaan hin miliqufa dubbii daddarbatu galee waaqessaa turte mee waaqessaa turte mee nutti hikmaa kee yeroo dhiyoo nyamiti reetillee gara amantii kanaatti dhufuun kee mee waaqessaa turte san nutti mi billaa aleeki wallahi yaa bareedina islaamummaa jedha sababa maalii yoo jette yeroo san utaalaa turre akka barbaanne xiqqoo garuu daa'imman jira qoy hojinaaf rahmatullah Jirtu fayyaadha. Namni Yesuusitti amana jetti ol bahi ragaadhaan sirnaannaa wajjin hin dubbadhu. Lakkoofsa 3 barreeffadha namni Yesuusitti amantan. Namni Yesuusitti diinaa ol. Maal dubbachuu feete? Maal jettan? Maal dubbachuu feete? Maal? Namni Yesuusittiin amana jettee lakkoofsa 3 barreeffadhu kottu seeninaa wajjin dubbadhu. Dubbiin afaan banuu keessan jiru sirnaan ragaa fiddee ragaadhaan waliin dubbanna. Kamau. Hayyee hikmitti himee nu taphachiisi. Nu taphachiisimee namicha waaqessaa turte san akkaataa isaa. Wallahi ayyuutiyya wanta keessa darbine wayne bannaadha sidiisime. Jimjennee osoo nuun galii waaqessaa turre. Habibti nama waaqessaa turre namaaf sagadaa turre sii galee garuu gaafa immoo islaamummaatti seene wallahi alhamdulillah qulqullummaa inni qabu garuu islaamummaan amantii keessa ture qeenxee keessatti wallahi xuraa'ummaa keenyan deemnee itti waaqeffachaa turre maaliif yoo jette dubartiin islaamaa hin beektaa gaafa laguun nutti jiru salaatuu hin dandeenye. Garuu amantii qeenxee keessa isumaan deemnee shubbisaa turre. Sigalee eessa walitti fiddaa biifti. Wallahi alhamdulillah. Rabbiin warraa fira qajeelchu. Nama gadaamessa dubartii keessaa ba'e waaqessaa keessaa si baase. Alhamdulillah wallahi. Inna waan baay'eetu jira habiibti achi keessaa. Wal keessa keenyee waaqessaa turre. Nama waliin haasa'e amma qoxiqqoo. Gadi manee gaheera. Waaqessaa keessaas. Boona. Ambaasi. Kun immoo konneekshiniin isaa yoo sirrii miti. Walumaa galatti warri yeroo dhiyeenya isaa ta'u yeroo dhihoodhaa dura ilma namaa waaqessuu keessaa rabbiin isin baasee karaa amantii waaqa tokkicha waaqessuu karaa amantii waaqa qulqulluu waaqessuutti karaa qulqullummaatti dukkana keessaa gara ifaatti baga rabbiin isin fide dhugaa dubbachuudhaaf maashaallah rabbi isin irratti isin gargaaru iyyuu
Zakkee namni jedhamtu immoo afaan hin baniin yookiin as jala deemtee bilookitti si cuqqaala harree. Profaayilii garee shaadaa uffattee as jala deemtee afaan hin baniin qooshaashaa. Yeroo san jechuudha dhiirri dubartii wal keessa shubbisna beektaa wal keessa waaqessinaa wal keessa faarfannaa wallaahi teessa tokkorra teenyaa yoo waan nu jedhanii amma fakkeenya waaqayyo kana sinii godha yoo jedhan harkumaa wal qabannee kaanee waaqayyo kana siin jedha. Akka barbaade mataa kee wal dhaabdee deemte utaalta beektaa namni si dhawu hin jiru. Yeroo kwaarii baanee faarfannaa nama fuulduratti baanee amma yeroo faarfannu jechuudha. Wallaahi surree faarfattee mataa kee akka barbaade godhattee diddibattee deemte dhiira dubartii wal keessa namni jedhamtu way invite argadhu kottu seeni haasa'e yoo nama taate yookaan ammoo afaan hin baniin deemi as jala jazbaa. Jaartii jaarsa dhabdee deemtee kottu seeni hatumti iluu namni jedhamtu yoo nama taate mee kottu seeni. Akkasitti isin iyyisiisa gaa jechuudha qabee. Akkasitti siyaa cuqqaala. Innaa akkas ture Ayyishaa wallaahi jabaadhu moo lallabadhu karaan kun karaa dhugaati islaamummaa jechuun wallaahi yaa bareedina islaamummaan Zakkee ol galchi. nama onnoo jedhu Afaan bana malee barwaatu osoo ol baasanii kam arkaan ol afaan malee siin gamkatti jazbaan afaan banti malee kormee warra koomentiiti dhiisa. Durba taateudha dhiira ta'eeyyuu saalli siyyuun beekamu. Baay'ee ikmaa keenya wallaahi wabillaahi baga kara amantii dhugaa gara amantii tokkichaa gara islaamummaatti baga dhufte. Baga ilma namaa gadaamissa keessaa nama gadaamissa dubartii keessaa bahe namni akkamitti waaqa jedhee waaqessa sila subhaanahu wa ta'ala. Subhaanahu wa ta'ala wallahi wallahi. Ayoo biyya dubartii sanaachi keessatti yeroo nu barsiisan teenye barannu. Yeroo wangeela turte qoyi lubbu yeroo wangeela turtan yeroo cherchii turtanii Yesuus akka ergamaa waaqaa ta'e akka inni humna isaatiin waa tokko gochuu hin dandeenye isinitti himamee beekaa? Maa isenti maa miyuutii qabatta? Maan jedhe jirta? Akkana kan jedhu Yesuusitti ni amantaa feene. Feene. Ante. Yesuusitti ni amantaa? Yaa mana yoo ati na amansiichi. Amantaan kee maali mee feene? Amantaan kee yaa? Waa uumate dubbatu jirtu sanii. Nama keessaa dhalate akkan ta'etti amana namatti jedhaa jirtu sanii. Amantaan kee nama sanii amaneera. Isa waaqessitaa? Eshi akkas jedhe bee macaafa keessatti Yesuus Kiristoos akkana jedhe namni anatti amanu jedhe waan an godhu hundumaayyuu ni godhaa jedhe. Dhugaa moo soba? Dhugaa. Dhugaa. Hayyee galatoomi. Yesuus Kiristoosiin namoota dhukkubsatan ni fayyisa, namoota du'an ni fayyisa ture. Akkasimoo miti. Dubbadhu maare dhiifama. Maallaan jettee turte jiru? Yeroo mana cherchii turtan siin jedhe. Yesuus Kiristoos akka inni nama ta'e akka inni gadaamessa dubartii keessaa dhalate akka inni waan tokko humna isaatiin gochuu hin dandeenye manaamni barattanii beektu isin barsiisu. Danzaayi.
Ishi koi fene. Eh. Koi roto ko fene dan dubbadha hiku. Ishi akkasiin jedhe fene. Ayyaayye. Maan jette? Yesus Kiristoos ni amantami siin jedhe. Yoo dubbachuu si mi jenera. Okay. Amaneera maayu. Okay. Gobas baga amante. Yesus Kiristoos macaafa keessatti akkas jedhe. Namni anatti amanu jedhe waan an dalagu hunda iyyuu ni dalaga jedhe. Dhugamoo soba? Akkas jedhe. Dhugaa akkas jedhe. Haya ati kanaafuu Yesus Kiristoositti ni amantami? Amaneera. Okay, galatoomi. Yesus Kiristoos egaa namni natti amanu waan an godhu hunda ni godha eega jedhee namoota dhukkubsatan fayyisaa ture. Eeti. An hamma dhukkubsachuutti hin jiran. Fene. Fayyuu barbaaddaa moti? Ni na fayyisine. Jalqaba fayyisaaf maqaa waaqi fayyinaaf kenne ol gubbaaf lafa samaa'eef lafalle irratti maqaa Yesuusi qofa. Jalqaba ka inni si fayyisu si oolirraan hin fayyitaa si oolirraan fayyuuf ammoo maqaa Yesuusitti jalqaban dhugeeffatta. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 25 kana du'a kaaf jiru ana namni natti dhugeeffata yoo du'e iyyuu hin jiraata. Jalqaba lubbuu ta'etti fayyifadhu achiin duuba ammooni waan feeterraa fayyisaa fi maqaa Yesuusii bilisa si baasa. Dura an dhukkuba kiyya isa hamma narra jirurraa fayyuu fedhe. Dhukkuba yaammene ka amanetti fayya malee akkanaani moti dhugeeffannaani malee. Warra lamxii sana faa ofitti amansiisee ka'eeti kan inni fayyisaa ture moo callisee humnuma isaa agarsiisuudhaaf fayyisaa ture? Itti amananeeti akka inni fayyisu amananee bira fidatane isaaniin akka inni saniin durallee fayyisaa turee fi akka inni fayyisu beekane. Ragaa fidi Yesuus Kiristoos anatti amanaa jedhee ofitti amansiisee ka'e kan inni fayyise fidi. Wangeela Yohaannis 14:1 waan jedhu. Gadaan keessan irraa famiini waaqa dhugeeffadhaa anallee dhugeeffadhaa jedhe. Anallee amanaa abbaallee amanaa. Kana siin gaafanne yaa feenee kiyya. Maan na gaafattere? Na galchi na sodaatte na buustee uma si sodaatan qabdaati immoo ganaa osoo wangeelumti isaaf isa barreeffame jedhame hin beektu ati. Akkana siin jedhee feenee. Yesuus warra fayyisaa ture sana ofitti amansiisee dhugoomsee ka'eeti moo callisee dhuma humnuma isaa agarsiisuuf fayyisaa ture. Akka inni fayyisaa tureeni Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 irratti namitti waggaa 12 dhiiga jigaa ture. Waggaa 12 dhiiga jissiti amantee wayuma isaa laddu dhaqqabee tuqee hin fayya jettee amante Yesuus nami tuqaa turane bacaa gizeesanii nami tuqaa namoota hedduu kumaatamaan lakkaan keessa deemaa ture Yesuus isii ammoo amante tuttee fayyite. Yeroo tuquun yeroo fayyisu sana anatti amanii sim fayyisa jedhee fayyise moo callisee dhuma fayyisaa ture. Wangeela Yohaannis 3:16 nami natti amanu mara jireenya bara baraa ka qabaatuuf malee akka hin bannee fi waaqi ilmaa fi tokkocha qabu kenni isaanii biyya lafaa jaalate. Biyya lafaa sanillee waan kanaaf sana wanti walitti fidu hin jiru bar. Ani kasi gaafadhee Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti nan beeka kana dhiisa. Ani kan siin jedhee Yesuus namni anatti amanu waan an godhu hundumaa ni godha jedhe. Amma an dhukkubsadheen jira na fayyisi. Fayyuu barbaaddee moo ta'e? Na fayyisi. Maqaa hojii ergamootaa 4:12 irraani maqaan fayyinnaaf kenname lafa samaa'ee fi lafarratti maqaa Yesuusii qofaa moti. Maqaa Yesuusii fayyinnaaf kenname kana amanuun dirqama keeti. Ishi maqaa Yesuus jalqaba amaniisaa dursa. Maqaa Yesuusitti amani na fayyisi hamma dafi.
amanuun si irra jiraata. Gaafa Alaazaar du'e Yesuusi gaafa Maartaan fa bo'aa turan amane malee hin sodaatinii jedhe du'aa kaaf jiru anaa kanatti dhugeeffate yoo du'e illee jiraata. Waan jedheef amanuun dirqama. Maqaasaa Yesuusiin amaneen jira. Fidi na fayyisi an hamma amma fayyuun fedha mataan na dhukkubaa jira utaalloon na qabee jira na fayyisi dafi. Amante? Na fayyisi gaa. Ishii amantaa rakkoon qabu. Nami Roomee 10:10 nami gadhaa fiitiin dhugeeffate. La hawla wala quwwata illa billah. Afaaniin dhugaa baay'ee fayya waan ta'eef gadhaa keetti jalqaba dhugeeffattee afaaniin dhugaa baatee fayyita. Wanti inni haasa'u waan biraa, wanti inni haasa'u waan biraa. Gadhaa keetti dhugeeffadhu. Amma waan biraa haasa'e gadhaa keetti dhugeeffadhu jalqaba. Bishaan kun sitti mul'ata? Yesuus Kiristoosii maaltu jijjiiraa ture? Maalitti jijjiiraa ture? Bishaan daadhii wayinii xajjii jijjiireera. Kun bishaanii dafi kookaadhuma wayii mirindaa wayii na taasisi. Kun fuuldura keessan isinii kaa'a. Dafi. Dafi lakkunu. Ishi. Bishaan kun waan fedhan illee jijjiirama rakkoon qabu. Afaan keetiin gadhaa keetiin dhugeeffadhu afaan keetiin ragaa ba'i. Afaan keetiin dhugeeffadhu gadhaa keetiin ragaa ba'i. Macaafni kee dhugaadhami? Macaafni kee dhugaadhami? Yoo macaafni kee dhugaa ta'e waan Yesuus godhe hunda namni Yesuusitti amanu ni godha jedhe ati Yesuusitti yoo kan amantu taate waan Yesuus godhe hunda iyyuu gochuu dandeessa jechuudha. Yoo feete kookaatti yoo feete mirindaatti yoo feete bunatti yoo feete shaayii waan feetetti jijjiiri bas jijjiiri bishaanuma kana qofa ilaa fuuldura keessaniin dabsu jijjiiri dafi. Yoo hin jijjiirtu taate bishaanii mootii waan feete illee siin jijjiirama rakkoon qabu. Dhumaaf jedhamee jedhe. Rakkoon qabu hin jijjiira. Eegadhu sii jijjiira rakkoon qabu. Jijjiiri. Dafi. Wayinitti jijjiiraa ture namooti akka inni ilma waaqaa ta'ee fi akka inni waaqa ta'e isaa mirkaneessaa ture. Ammaati afaan keetiin gadhaa keetti dhugeeffadhu afaan keetiin ragaa ba'i sii jijjiira rakkoon qabu. Gadhaa keetti dhugeeffadhu. Ati itti amanteettamii itti amanteetta waan taateef ati maqaa isaa mirkaneessi bishaan kana qofa naa jijjiiri. Awwaa biraa sirra hin feene bar. Dhugeeffadhu ati jalqaba lubbuun teeti fayyuu qaddisi olirraame. Nama natti amaneef wangeela dansa ture sii himote. Ilaa qoy. Nama natti amanee fi in godhamaa osoo hin taane namni natti amanu waan an godhe hunda hin godhe jedheemi bishaan daadhiitti jijjiiraa ture. Bishaan kana kookaa isaa taatu mirindaatti naa jijjiire. An haasaa biraa sirraan bar jijjiire. Bishaan kun amma eenyuuf jijjiiramaa naaf musiif. Abbaa fedheef haa jijjiire. Bishaan kun naa jijjiiramaa musiif. Bishaan kun eenyu harka eenyurra jira harka keetirra jira harka kiyyarra. Harka kiyyarra jira harka keetirra jira. Bishaan kun harka eenyurra jira eenyu jijjiirama yoo jijjiirame bishaan kun naa jijjiirame moo siif jijjiirame. Ati akka feetetti jijjiiri qoy harka kiyyarra jiraaf sodaattemi kunoo asirra sii kaa'aa jijjiiri dafi. Bishaan kun eenyuuf jijjiirama naa jijjiiramu kana. Abbaa feete haa jijjiiramu qofa jijjiiri ati. Mee ifumaa deebise rakkoon qabu hin jijjiirama rakkoon ifumaa deebise mee qabadhu. Yooti gannaqa jette nan gannaqa yooti dhugi jette nan dhuga yooti naaf ergi jette siifin ergaa ati immoo geessitee bataskaana keessa yookaan cherchii keessa. Sii jijjiirama rakkoon qabu ifiddeeffadhu mee amma bishaanichallee sii jijjiira daqiiqaa tokkoon buuta waan tokko ofa sii hime. Eshi. Bishaantu jijjiiramu deema gaas rikoordii godhadhaa. Rakkoon qabu. Yesuusitti amantu waan taate. Bishaaniin jijjiiramaa rakkoon qabu. Jijjiirama. Kana callaa sii dubbisa baafadhu achi. Baafadhu achi wangeela kamalee beektaate wangeela. Anuu ittiin dubbisa. Anuu ittiin sii dubbisa. Wangeela itti beekte. Ittiin sii dubbisa. Ati kamalee wangeela itti wangeela jallistu. Wangeela eenyu sii banuu? Ergaa gara Roomee bane. Ergaa.
Ergaan kun poostaa xalayaa Phaawulosiif Yohaannis waa'ee Phaawulosiif inni tokko walii barreessan ta'uu beektamii? Xalayaa. Ergaa Phaawulos barreesse gara warra Roomee barreesse. Hafuura qulqulluu tarabbiin irra buuse. Ati quraanaayyuu maa hin beekneeti wangeela magantaniin dura baradhaame quraana. Ishi hin jedhe Adu quraana keessa seenne waan bacaa amma laayivii keessaa na baachi amma garuu ta'eetu wangeeluma baranna. Qabu qol dura am fayyee ka'ennaan itti guys bishaantu jijjiiramu deema waa itti qara'uu deemna qoyyaa sabaraa. Ergaa Phaawulos banachuu deema. Roomee jetteeni? 10 banadhume. Eeshi Roomee. Guys tasgabba intini surprise ta'uu deemtu qophaa'a. Bishaantu daadhiitti maalitti jijjiirta lubbuu? Daadhiin umatti jijjiirta moo kookaa wayi mirindaa wayi taasifta? Kaati feete. Kanuma kan sii salphatutti jijjiiriyaati rakkoon qabu. Ishi. Itti qarahuu? Qara ime. Namni gara isaatti amane ishi tasgabbaa'e. Namni gara isaatti amane qajeelaa ta'a. Afaan isaa beeksisee. Gara. Namni garaa isaatti amane qajeelaa ta'a. Afaan isaatiinis beeksisee ni fayya. Okay, sobamee nan fayya jedhamuudha. Bakka waan biraatti hiikina nas hiika. Namni yoo hafuuri qulqulluu isa keessa jiraate malee Yesuus gooftaadha waan hin dandeenyeef jalqaba hafuuri qulqulluun si barbaachisa. Gollide. Keewwi jechuun amma gaadhi namichi. Shuufu iccitii baase laa mucaan kun iccitii nu takkaa hin hubanne baase. Namni Yesuusitti amaneera jettan yoo jiraatanis sobdanii fayyeera jettu beeksisee afaaniin ni fayyaa. Afaaniin sinii galee hin darbiinu. Maama wanni iccitas keessa nami gadhaa ifiitti amane afaaniin dhugaa baay'ee fayya. Yesuus akka gooftaa ta'e nami gadhaa ifiitti dhugeeffate afaan isaatiin Yesuus gooftaa kiyyatte afaan isaatiin beeksisee hin fayya afaan isaatiin. Hamma akka keetii kan mataan koo na dhukkubaa jiru. Utuma mataan koo na dhukkubaa jiru jechuudha. Maqaa Yesuus hin fayyite tan tararara gizati jette sobee afaaniin beeksiseen fayya. Oo fayyee Yesuus koo galata. Gadhaa keetti dhugeeffate. Injiru wanta akkasii mataan yoo na dhukkubaa jiraate akkasuma duru yoon hin fayyin allaqe beeksisee fayya shawwadaa kana bar inni jarri gizee gaggabanii tan tararara gizeetti dhame ameen jedhani barol kaanii ameen beeksisee fayyaa sinii galee cititti hubadhaa beeksisee afaaniin fayyaa afaan isaatiin beeksisee fayyaa. Thank you bayi. Thank you. Ati yoona bakka carraanaa kenne unas. Carraanaa kenne unas hiikalee. Hiikattee moti. Hiikalee moti akkuma malee. Hagginaallo. Thank you wandimee. Inni laante የሚለው jecha የለኝ የሚዱጋን ይልሃለሁ። Amen. Fayyera. Ila meta kaone gaddi yoda. Amma damsa ishin akitti katte. Damsa akitti katte. Akkasiga stylichi qoyyaa isinitti agarsiisu. Utuma mataan keessaan xiqqoo gootee si dhukkubduu sobdee afaaniin beeksistee fayyita jechuudha. Akkana Amen. Fayyera. Jechuudha akkasilaa styli. Sigala fayyina. Gana barnoota si barbaachisa fayyinni nu waa'ee fayyinnaatu meta akkasii ibsame na caqasiyoona. Fayyinna jechuun kana sitti mul'atami malee osoo na dhukkubu an soba Yesuusin gooftummaa isaa dhugoomsu waaqummaa isaa dhugoomsuudha jedhee an osoo fayyeeran jedhu kana siin jedhe bar wallaahi laati
Akkasi. Hin qalladhu. Warra akka keessanii kana warraan warra maqaa fayyina Yesuusii gara dhugeeffatanii afaaniin dhugaa hin bayaneen fayyini warra akka keessanii kana garaa keetti dhugeeffattee Fayyiteen fayyitu. bakka Yesuus akka gooftaa ta'e gadhaa keetti dhugeeffattee gadhaa keetti dhugeeffattee afaan keetti Yesuus gooftaa jettee ragaa baate fayyita. Fayyinni irraa fayyitu ammoo ibidda bara baraa firdii bara baraa jalaa fayyita malee Dhiis. fayyinni karaa biraatiin hin jiru. Maqaa ilma waaqaa maqaa Yesuus Kiristoos malee hin jira. Dhiis rabbii sabrii kennu. Amma ishiilani gaaffii tokko callaasii qaba amma. Gaaffii tokko callaasii qaba naan deebicha. Maaltu deebaa jira? Gaaffii tokko callaasii qaba. Jallisi. Caqat ture. Gaaffii tokko callaasii qaba. Amma ana gara islaamummaa. Gaaffii tokko qofa. Gara islaamummaatti amman dhufa gara islaamummaatti dhufuu fi maanti amanee dhufa maani wanni ragaa naatee gara islaamummaatti na fidu. Quraana keessaa maani maa amanee dhufa islaamummaatti. Islaamummaan tunuma. Maal feeti? Maani wanni ragaan qabatamaa amma islaamummaa sila amansiichu. Tokkoffaa irratti islaamummaa fudhachuudhaa fi islaamummaa dhuma jechuun islaamummaa amantiin dhugaa rabbi biratti islaamummaa qofa ta'uu isaa fi ragaa siif kenna tokkoffaa irratti jechuudha. Islaamummaa fudhachuu feetemi tokkoffaa irratti islaamummaan amantii dhugaa amantii rabbi biraa ta'uu isaa jalqaba irratti ragaa siif kenna. Mucaasa si biraa asaasaa jiruun immoo tasgabbaa'ii jedhiini. Okay? Okay. Thank you very much. Yoo haasa'uu feete as bahi dubbadhu jedhiini. Rakkoo qabu. Inna diina inda Allahi al-Islaam. Eshi. Ila tokkoffaa irratti Qur'aana irraa ragaa Oromiffa beekta Arabiffa ni dubbista? Dubbisin kama nagal Oromiffaa ta'u jirraa mati. Akkana jedhala suuraa meeqaffaadha beektaa? Suuraa Ala Imraan yookaan ammoo suuraa sadaffaa ayata 19 irratti akkas jedha. Inna diina inda Allahi al-Islaam jedha. Kana jechuun afaan Oromootiin dhugumatti jedha. Amantiin rabbii biratti fudhatama qabu Islaama qofa jedha. Okay. Ishila. Maal keessatti mucaasa sana ammoo sagalee kee gadi qabadhu dhiinsangaa min ayna sawnu rabbii jedhaati. Akkasii sin barsiisanii mooti nama arrassaa isiniin jedhani. Lakki ishi qoyga amantiin rabbi biratti dhalaa fakkeenyuma achi sin barsiisan nu qoy inda Allahi jechuun Allaha biratti jechuudha afaan Arabiffaatiin inda Allahi inda jechuun bira jechuudha Allahi jechuun Allah jechuudha al-Islaam jedha Islaam inna diina inda Allahi al-Islaam jedha amantiin rabbi biratti fudhatama qabu Islaama qofa. Mee ati ani amantii kiristaanummaa sii fudhadha amantii Yesuus birattis haa ta'u Waaqayyo Abbaa birattis haa ta'u kiristaanummaa yookaan ka jedhu naafi. Takkanan gaafatee gadhu gaaffii anas gaafata jira moti asumaan tokko naa dubbichee dabarta. Suuraa 74 asumaan naa dubbisi dabare. 74 24 Eshi Suuratul Hadiid la 57 godhe 74 isati jette. Nan beeka waan ati jechuudha. 74 ishi. Eshi rakkoon qabu. Abshir sirnaan dubbista waan taateef 24 hayyee. Eshi dubbisi atumti dubbisi la afaan keetiin dubbista.
Dubbis. Lakki. Dubbis. Situ fidateemi. Situ fidat. Gobazii kiyya. Akkuma hangafa dubbifatte dubbisedhe. Ani Dubbise akkuma hangafa isan sii fide dubbiche. si dubbise. Laa isan sii fide si dubbise mi kunoo afaan Oromootiin jira dubbisi. Dubbisa hangafa kuma jette. Dubbisi isan sii Hangafa. fide ansiif dubbisa. Ilaa gobazii kiyya tasgabbaa'i. Situ fidateemi ragicha. Ineele wongeela laaf. Me wongeelatti hin fokkifatin meetti. Ilaa. Wongeelatti hin fokkifadhu ati. Hin fokkifatin mee. Gobazii. Feene. Situ fideemi ragaa kana. Ragaa kana situ amanatee fideemi. Kanaafuu dubbisiin siin jedhe bara. Ila awwongeelaaf hin fokkifadhu mee quraanatti hin fokkifatin mee dubbifadhu mee. Innis ni jedhe jedha. Ilaa. Ni Ishi. jedhes. Ishi. Inni ni Ishi. jedhes. Eenyutu jedhe? Inni moti No, ni jedhes. Ni jedhes. Ishi bakka ni jedhes. Eenyutu jedhe? Ni jedhes bakka. Eenyutu jedhe? Abbaa jedhe Eenyutu jedhe. Abbaa jedhe. Naa ibsi ture. Abbaa jedhe kana Ishi. dursa beekuutu sirra jiraata. Ni jedhe ishi. Ni jedhes jedhe. Abbichi jecha kana jedhaa jiru kun eenyu ta'uu isaa beekuutu sirra jiraata. Eenyu ni fidatteetta? Ishi naa eeg. Eenyutu jedhe? Eenyume. Eenyu jedhe. Situ fidatee mi'aati bara bakka hamma keetti quraana miitee bar gobazoomtee fidattee inni jedhes jedhaa jira eenyutu jedhaa jira waan kana. Ni jedhes. Ani hin beeku quraana keessa barreeffame. Okay. Hin beektu. Quraana keessa barreeffame moti. Eenyu sitti tayyib kana eenyutu sitti meennaan fidattee dhufte. Isinitu korra isaan nu riddane rabbi biraa bu'ee maani godhee. Lakki qoyi ka gobazii kiyyaa. Gobazii tasgabbaa'imee dubbiin akka keessa Bu'ee rabbi biraa bu'ee. Akka Ilaa malee qoyi bu'ee gobazii. rabbi biraa bu'eera. Gobazii qoyi tasgabbaa'i ka dubbiin tiniin jedhini. Ilaa ni jedhes jedha ragaa kana fidattee mi'aan fakkeenyaa fi Paawuloos akkas jedhen jedha Yohaannis akkas jedhen jedhaami. Kunis suuraa kana irratti suuraa mudassir kana irratti ni jedhes jedhamaa jira. Eenyutu jedhaa jira waan kana fidi abbaa isaa dubbistee fiddeemi macaafa kana dubbistee tamii tokkorraa kaastee moo namatu sitti Macaafa mati kennee quraana. fudhattee dhufte. Deedime. Menu dubbisime. Me dubbisime. Miti Jedhe achi bulaalle. Oy suuraa kana namatu sii kennee fudhattee dhufte moo osuma dubbistuu agarte. Achi bulaalle jedhime. Achi bulaalle jedhime. Jedhime achi bulaalle. Nama haa antanii waan tokko bakka iddoo tokko irraa argatanii kalas waa sana dubbachuu yoo ta'e malee hanjaa Lemaan fixee ati fixxure. Bakka falfalaan barreeffamee moti onni biraamaa. Ishi qoy Yesuus Hiikaa irraa maraataa qaba. jedhe Yesuus maraataadha jedhaa turanii warri kaan Yesuus maraataadha jedhee barraa'ee jira Yesuus maraataadha. Bakka amma quraani ni jedhe falfalaan barreeffame wanni biraa wanni amma na amansiisu ati waan tokko amantiis Laa daangaan darbini kaa ani sin arrabsu amantii kees tuquun fedhu garuu waan tokko yeroo an as taa'ee ragaadhaan si agarsiisee si wajjin dubbadhu ragaa natti agarsiiftee dubbachuutu sirra jiraata. Macaafa jaraa keessatti Yesuus maraataadha jedhan. Eenyutu jedhe nama isaan jedhutu jira. Qur'aanni kun kan inni dubbataa jiru nama tokko jira nama jallaa nama rabbiin hin jaallanne nama nabi Muhammadiin hin jaallanne tokkotu jira. Yoo tokkorraa kaastee dubbiftee sirriitti sii gala. Innis ni jedhe rabbitu nabi Muhammaditti himaa jira jecha kana. Rabbitu nabi Muhammadiin maal jedhaa jira? Yaa Muhammad innis ni jedhe eenyu maqaa abbichaa yoo ol deebite atuu ni argatta. Yoo tokkorraa kaastee dubbiftee abbicha jedhaa jiru kana atuu ni argatta. Innis ni jedhe Qur'aanni kun falfala jedhe. Qur'aanni kun falfala jedhe. Eenyutu jedhee kana hin beektanu jechattii qabattanii dhuftanii asirraa maraattanii. Waa osoon dubbisin maa cinqamtu rabbii jedhaati. Osoon dubbisin osoon laalin Yesuus Kiristoos maraata mataan harkaa ba'a jedhaa turani. Yesuus maraataadha anu akka inni hin taane ragaanan ba'a kana. Yesuus maraataa miti nama isaan jedhetu jira. Jecha nama sanaatu macaafa qulqulluu keessatti barreeffame malee Yesuus dhiis akkasii motiin dhiis hin danda'amoo waa yoo kuttee keessa.
hoolaadha kun eessaa ba'ee si jammara a'udhu billah. Mee dubbadhu Haydar ni jedhes jedha. Nagaan siniif haa baay'atu. Muhammadi maanikoo amantiin addaami musliima maanii musliima Teene jedhaa turtanin Teene. maa wanni biraa wanni jallisiisaa teene Muhammadi eenyu ante Abet. nagaan siniif haa baay'atu. anaan jedhaa taare allee dubbatu jira carraa kiyya. Eenyu maqaan kee dhiifama. Sanuma. Teene dhaami. Yoo dhugaa feete dhugaan lafa taa'u jirti. Yoo arraba feete arraba aga barbaadu. Lafa taa'u jirti. Okay? 74 irra taa'u jirti dhugaa. Dhagee obboleessa kiyya. Dhagee jira. Atamma osoo quraanni kun nuti jecha rabbi jennee amannaa miin beeyta akkas ta'u. Maanti na amansiisa amma quraana maafi amana Lakki amma. ummanni muslimaa quraanni jecha rabbiiti jedhee amana jettee beeytamuun beeytoti. Jedhanii amanuu danda'anii garuu quraani waan falfala waan biraarra Ummanni waraabame. muslimaa quraanni jecha rabbiiti jedhee amanaami. Amanuu danda'anii isaan waa'ee isaanii maanti na galche. Ati nama moo jaldeessa mucaa? Jaldeessa. Akkas eddaan nu baasa nama si taasaa jira malee ani. Maarre jaldeessattuu jaldeessa walii haasa'a maarre. Jaldeessa wajjin haasawu. Si wajjin haasawuudhaaf hin barre. Ergaree fuusitti jira. Jaldeessa walii haasa'uuf jaldeessa ta'u. Bara hanga kana bar jaldeessa bara hanga kana bar waa itti kennuufis kararraa dhorkuufis hanga inni dubbistaa bee osoo jaldeessa ta'e bar silaqaatti si wajjin walii galee baran. Alaa kulli haalimi ati akkanatti hin deemin mataas dhakaa goote hin deemin. Quraanni jalqabarraa haasee quraanni kuni namtichaan fudhachuu didee quraanni kuni falfala nama biraarraa waraabame ni jedhes quraanni kun falfala nama biraarraa waraabame jedhee haasawa namtichaati. Quraanni gaddeebi'ee rabbiin abidda saqar keessatti nama akkana jedhe kana akkasuma gaddeebi dubbisi. Namicha akkana jedhe kana abidda saqar keessa jedhetti isa adabuudhaaf teenyaa jedhe. Waan namni jedhe san himamaa jira. Yoo dhugaa dubbisuu barbaadde nuti wangeela ka irraa gaafannu yoo nu fakkaachuudhaaf jecha tokko mursanii kabaastan taate nuti waarrilii macaafa keessa jiru as baafna. Jalqaballee dubbisnee boodallee dubbisnee waan gaafii ta'e akka gaafiitti dhiyeessina malee calumeenii lafaa kaanee ni jedhe quraanni jecha falfala minaamin ka jechaa jiru barre rabbii barre rabbiitu ni jedhes quraanni kun falfala nama biraarraa waraabame jedhee himuu jira rabbiin nutti himuu jira nuti quraan ammoo jecha rabbi jennee amanna sigalee jalqabas dubbisi boodallee dubbisi gaafisitti haa ta'u kun haasawa namaati haasawa namaa rabbiin nabii keenya salawaatu rabbi alayhi wasallam himuu jira sigalee rabbitti falfalarra alaan barreeffame rabbirra gaabaa ishii beenne. Lakin ati Rabbi Muhammadin summa Muhammadin shimanii isaa yoo amannee amantii kana sarara fudhatu. Obboleessa dhagaye. Amantii miti atumti dubbisi sii gala yoo beekaa ta'e malee jalqaba irraa haga booda dubbisi innuu sii gala. Sii galee nuti bar gaafa weeddii caalu dubbisnu bar. Nu galee duruu nu galeera dhaga'aan jirtu ati. Dhaga'aa ta'aan jedhu. Maaltu sii gale? Naa galee amma rabbi jedhe rabbitti falfalaan barreeffame jedhee moti. Eegaa fudhachuu dide fakkeenyaaf amma ummanni Qureeshaa yookaan ummanni rabbitti dhamanne. Fakkeenyaaf amma maarree rabbi. Aboo kan dhagaa namticha akkam goona. Gurbaan dhageessuwan. Rabbi ishii binaa galee rabbitti falfalaan barreeffame jedhee moti. Rabbitti falfalaan barreeffame quraanni kun jedhee moti. Rabbi akkas jenne gurbaa jaldeessa namticha jechuun jira. Rabbi jedhee moti wanni biraa maal? Eenyu jedhu jira. Akkana jedhee rabbi nutti muu jira. Rabbi ragaa bahe bakka
argadhe deebi'ee argadheera baqa rabbiin ragaa bahe quraanni kun falfalaan barreeffamee jedhe naa galeera ishi ammallee gaaffii tokko qaba. Amma gaddin si Bakka waan rabbi ragaa bahe maa waan gadi tanaaseni kasitti masigalaan jiru fudhachaallee jirtu akkam si goona gaa. amantee yoona gadi buuchee dhibaatte amantee ta'uun biraa maan rabbii jedhe quraanni kun falfalaan barreeffame rabbi afaan fiitiin jedheera ati booranni kijibu isaa fidde kijiba akkana ga'u kijiba kana ga'u quraana yoo dubbistu maaniin beektaa maka Saudi galchi bakka rabbi jedheera rabbi jedhe sanirra tarre rabbi afaan fiitiin jedhe rabbi afaan fiitiin jedheera wani bira maaniin nuti islaamummaa tanaayyuu maaniin beennee fudhannan nama islaamummaa Muhammedi lallabe jedhanu tana Muhammedi akka inni lallabe Muhammedi fakkeenya gaarii akkamiin sittin hima ati dura mee amantaa kam keessaa gara islaamummaa dhufuu barbaadde amantaa qabda duraati hin qabu amantaa malee jiraatta fedhee tere amantaa mara qorqoru jira kagal amantaa hunda qorqoru jirte jechuun okay malee amantaa qabda gammaatti Yesuus gooftaa moo gooftaa miti jette ati no gooftaa okay Yesuus ilma namaati moo waaqa ilma waaqan aha akasi ma ani pente da yoten duta mo balista kija in qaba dhugaadha baga wakkatteesi penten tamu wakkatani na barsiisan re amantaa hunda qorqoru jira siin jedhee motire akkasinaan jedhanii barsiisan isin biralle dhunnaa ammoone obboleesso ani pente da yoten hin duta dachisin cita duisaa moti maayo du'e dure duuba dhabaaraam amantaa me ani pente da ani pente da ilme ani pente akkas jedhime ittin salfatin akka nuti laphee keenya nuti muslima akka jennutti jedhime ani pente da ilme Nagituun guyyaa tokko maayikii qabattanii baatanii karaa irratti mee karaa musliimummaa maanii jettanii lalladanii beektanii adeema dhannaadhattu Yesuus acheennaadhattu Yesuus amantaan keenya barbaadanii itti dhufan nuti barbaadanii namatti hin iyyinu jedhi waan sin jedhu jila maqaa Yesuus addunyaa hundarratti lallabamu arrabi hundinuu Yesuus gooftaa fi waaqa kan ta'e dhugaa baasee hin dubbata jilbi hundinuu isaan jilbiifata mucaa dhaga'u jiraabe amma me ani pente da ilme akka malee sii galeen jedhime akkas ati pente bari kun hoolaa cabsee dubbachuutti jira Haydar wulloo salaatu namni akkamitti osoo pente ta'ee jiru an amantaa tokko illee qabu an ganaa qorachaa jira amantaan qabu gurbaa booranni kijibu ati kijibe isa fidde silaa loqota booranaa soo jirta dhiisme booranallee moti sinuma bira ciinna booranni kijiba bilisa kiyya ni beeka sirraan beeka booranni kijiba ampente an kiristaana booranni daban nacha kasime booranni soban hojjetu soban haasa'u booranni dhuga dubbata booranni aha damsa warri booranarraa fi marti daba hojjeta gujiillee dhuga dubbata laakiin kijibaadha ittiin qaanfatin amantaa ittiin amanne amantaa onne kee keessa hin jirre amantaa dhugaa fi haqaa dhiistee amantaa maqaa dha'ullee itti qaanfattu as gubbaate sini min obboleessa kiyya. Amantaa dhugaa fi hin dhiisu bakka kiristaanummaa moo gaaffii isin gaafa dhudichane waa'ee peenxummaa maanii keessa dubbatan kana lakkisa. Dhageeffadhu atama kiristaana moo peenteedha moo kaatolikiidha moo pirotestaantiidha moo maali ati? Pente fi kiristaanummaan garaagarummaa isaaniitu hin beektu san lakkisi. Pente amma pente. Malee kiristaana miti iju. Pente maani kiristaani maa? Sansi turetti makaa. Ati pente moo ati kiristaana? Maarree bakka pente amma. Pente jechuu beektaa? Maaliif pente taate? Maaniif pente ta'e namni duri Yesuus Kiristoos dhugeeffatee. Maaliif pente taate obboleessa kiyya? Maa eenyutu Yesuus dhugeeffadhee. Yesuus waan dhugeeffadhee lammoo dhaladhee. Maaliif Yesuus ayillee dhugeeffadhe obboleessa kiyya? Maaliif pente taate ne himta him.
Pheenxee ta'uun akka waan biraa minaamini. Eenyu pheenxee ta'e isin jedhe gurbaa. Deebisu jira motiire. Deebisaa raati maama. Maa pheenxee taate. Deebisaa jira moti wanni biraa maa. Deebii barbaadde moti. Pheenxee maaliif taatee isin jedhe bara. Ishee bakka deebii caqasiree wanni biraa maa wanni dubbii. Himaa. Pheenxee wannaan ta'eef jalqaba pheenxee jechuun warra nama Yesuusi dhugeeffateen duuba. Pheenxee ati pheenxee maaf taatee ati pheenxee maaliif taate eenyutu pheenxee ta'e isin jedhe gurbaa. Deebii dhageettuudhaati maa irra deddeebitee gaaffii na gaafatta akkatti na gaafatta. Anarma wannan islaama ta'ee fi rabbii ta'e naan jedhe rasuula ta'e naan jedhe quraana na ajaje ani kanaaf islaamummaa fudhadhe ati maal abbaa keetti pheenxee taate himi eessaa fidde eenyu ta'e isin jedhe. Yesuus Kiristoos amantii jireenya bara baraa kan argadhuu fi Yesuus Kiristoositti karaan jannata barsiisu karaa dhugaa jireenya kan barsiise Yesuus Kiristoos irraa fudhanne nuti Yesuus Kiristoosiin jireenya bara baraa argatisaa fi karaa Yesuus Kiristoosii hordon. Maaf taate. Deebisee gaaffii jala hiite malee. Maaliif pheenxee taate mucaa? Inni si deebisa gaaffii meeqa gaddate gaaffii tokko mate tokkotti si gaafadha maaliif pheenxee taate anuma fakkeenyaaf anka islaama ta'e dhaga'eer moti ishi gaaffiin keeti ani maaliif pheenxee taate nabiitu islaama ta'e naan jedhe nabiitu islaamummaa dhaabbatu naan jedhe quraanatu ajajan qaba eenyumatu pheenxee ta'e isin jedhe gurbaa. Gaaffin ke tokko moti maaliif pheenxee taate moti? Maaliif pheenxee ta'e isin jedhe? Bakka eenyu pheenxee ta'e isin jedhee moti gaaffin ke? Bakka gaaffii biraa akka qadduu mara deddeebitee takkatti na gaafatta si deebisaa raa moti deebiin caqatti. Maaliif pheenxee taate? Pheenxee jechuun akka islaamummaa isin jettane karaa rabbiitii karaa Muhammadin nu barsiisni hordofna jettanu. Karaa Yesuus Kiristoos nu barsiise kiristaana nu tolchee lammoo nu dhalchee mucaa Yesuus pheenxee ta'e isin jedhe Yesuus na tolche Yesuus pheenxee ta'e isin jedhe mucaa mee eessatti Yesuus Kiristoos pheenxee ta'e isin jedhe karaa dhufe kana hordofaa fakkeenya kiyya fudhata waslaata wallahi fidiraga eessatti Yesuus pheenxee ta'e isin jedhe si ajaji. ما كجيب ده يسوع ما كجيب خيسا بشان نداتر تدرجا يسوع يوم إستي إن يدام بنت تيسنجر يوم مالك كجيب ده يوم بنت تيسنجر يسوع كريستوس ما توس كودا جا كودا سديت كودا جا كودا سديت بنت تايري دبس me ما دبس أفيكتي وسيفدي Rabbiin karaa musliimii islaamummaa hordofi maane minaamine rabbi jedhuu isaatii fi seexanni jedhuu isaatu maane hin beekne waan falfalaa irraa dhufe. Laa fakeenya nuti ragaa itti qabne ragaa guutuu fi gahaa qabne jedhu. Amma ragaa guutuu isaa ta'uu maal hin beeknanne. Ta'ee isin jedhe mucaa natti mi. Marragaa guutuu ta'uu isaatu maal hin beekna nuti waan falfalaa irraa dhufe. Muhammedin lallabe jettanii miti islaamummaa. Qoy gobazii mee kana naasuu. Qoy bakka Haydar tasgabbaa yeroo tokko mee dubbisi lubbuu kana dubbisi mee. Maani na bira jira an baafadha. Ishii dubbisi akkas jedha. Innoo qalbii dabarsee jedhanii isa qabuudhaaf dhufan. Eenyu kan qalbii dabarsee kun maraataan jechuudha. Dafi dubbadhu. Innoo qalbii dabarsaadha bakka qalbii dabarsee jechuun nama maraatee jechuudha. Isinii galee. Maan jechuure? Ayyuuta maphete sana gaafa dhammati qalbii dabarsuuti deebina. Eenyutu gubbaa kanaan pheenxee ta'e isaan jedhe kana gaafadhu.
maalumaaf pheenxee Yesuus Kiristoos jireenya isaa keessatti pheenxee ta'a hin jenne Ila siin ila eegadhu mee sheeki. dhageeffadhu Ila islaama ta'e rabbi siin jedhee moti. Yesuus Kiristoos wangeelan barsiifne Yesuus Kiristoos ilma namaa tokkollee nama tokkollee pheenxee ta'a jedhee ajajne jiru nama tokkollee nama tokko Jedheera. Ila pheenxee ta'uu fi islaama ta'uu waan fedhan ta'uun jireenyaa moti. amma dhageeffadhu waa'ee islaamaa sitti haasa waa'ee islaama nagafaatti siif hin beetin jira amma wannummaa dhimmummaa ati pheenxee taateef maali Yesuus pheenxee ta'e si jedhamu wangeela pheenxee ta'e si jedhamu eessaa fiddan pheenxummaa si Yesuus karaa Yesuus amaniisa jechuun kiristaana ta'u si galee. lammaffaa jechi pheenxee kun jecha afaan oromooti moo jecha afaan biyya kamiiti yoo afaan biyya biraa ta'e afaan oromootti maal jechuudha jechuun Ishi jecha afaan Giriikii jecha Pheenxeqostee jedhu irraa dhufe. maali pheenxeqostee maali Gaafa guyyaa 50ffaa hafuurri qulqulluun barattoota Yesuus sun irra ayyaana waa'ee ayyaana sitti kaasne waa'ee amantaa si gaafadhe suni waa'ee guyyaa ayyaanaati bakka deebii barbaadde moti reetinni. suni waa'ee Deebii feetee moti. pheenxeqosteen guyyaa ayyaana Deebii moti ree Pheenxeqostee. Pheenxeqostee jecha jedhu irraa dhufe Pheenxee jechuun. no eentu fide achirraa eentu fide Wanni achirraa inni dhufe gaafa guyyaa 50ffaa hafuurri qulqulluun barattoota irra bu'ee guyyaan suni Pheenxee jedhamee achirraa ka'ee hundeesse. Hafuura qulqulluutti hundeesse. fide ragaa amtaa masrajaa hafuura qulqulluutti Hojii ergamtootaa boqonnaa lama. amtaa masrajaa Hojii ergamtootaa boqonnaa lama. maal jedha Isaan dubbatare hafuurri qulqulluun dhufee irra bu'ee. Mee mucaasi bira jirutti kenni feene inni haa dubbatu isatu sirra dubbataa jiran se'a. itti kenni Hojii akkasuma durumaa wanni Itti kenni silkii gurbatti kenni ati hin beektu waa tokko illee cakas isii dubbisa. haya Gilti guyyaa 50 Pheenxeqostee. ani harkadhu pheenxee ishi Ati Haydar qoy maaliif wanta mataatti kana uffatte biyyi nagaadhami? wannaa dhagaa jechuun way wannaatu dhiyaatee jira maal jettaniin kana moolida dhiyaataa jira moolidni kana tokko Maaltu si galcheree siiniin waa'ee moolidaatti? way qorrachuuttan jira ayyuu qoy haya gurbaaf dhagaa Waan fadhu billaalee nama jibbi. Waliyyuu qaddanee kaka malee. abshir Wal kaaduu Waliif waraarama mee takka. Walii araarama. gurbaa ragaa fitiin Hojii ergamtoota lamaa tokko irraa dubbifadha. mucaa ragaa Gilti guyyaa 50 Pheenxeqostee jedhamtu yennaa geette dhugeeffattooti yookiin amantooti duudiin addee takkatti walitti qabamane dedhuma hafuurri akka bubbee guddoo fakkaatu samii irraa dhufe mana isaan keessa jiran ulle guutee achiin duuba wanni bobaa ibiddaa fakkaatu isaanitti mul'atte gargar cicciteellee tokko tokko isaan gubbatti bu'eedha. mucaa Sii galee? angaafee an si gaafadhe eenyutu Dhageette waan Pheenxeqostee rachisa. si ajajee Amma jijjiirte jechuma Pheenxee jedhu naa fidi waan ragaa waa'ee Pheenxeqostee naa fidi ayyaana qulqulluun jedhe amma jijjiirte hafuurri qulqulluun dhufee guyyaa 50ffaa irra bu'e achiin duuba isaan jijjiiramanii hafuurri gaafa 50 illee haa dhufu gaafa 60 illee haa dhufu yoo barbaade dhufinis ajaja eenyuutiin ati dhufeera dhufeera amma ati jettee dhibaattee fi mati dhufeera. ila ajaja eenyuutiin feeneen Pheenxee tahe Akka tumaa dandeettii kennu. Bakka inni gaafuma si deebisee motii inni na gaafatte wani biraa. mucaa ati kanatti himte waa'ee guyyaa ayyaana 50 faanatti haasaa jirtala
Si gadi dubbisiisaa nalli hafuurri qulqulluu irra Mucaa dhaggeeffadhu. bu'ee guyyaa 50 irra guyyaa Pheenxeqostee irra Guyyaa bu'ee afaan 50 Giriik guyyaa ayyaana 50ffaadhaa dhufeetiin pheenxee ta'a dhalli namaa hundi pheenxee ta'uu qaba. Karaa pheenxee malee karaa pheenxeetiin malee jireenyi bara baraan argamu namni hundi pheenxee ta'uudha qaba jedhamee ajajameera. jireenyi bara baraa karaa Pheenxeetii fi karaa Islaamummaa karaa minaaminiitiin immoo kan argamu. Jireenyi bara baraa kiristaana ta'uun immoo kan argamu. Kiristoos Yesuus Kiristoos qofa dhugeeffatiisaa argamu. Maalli jireenyi bara baraa? Jireenyi bara baraa kaati duutee du'aan duuba jiraattu bara baraan. Jireenya bara azaaba keessa illee bara baraan jireenya kan jiru beektaati. Jireenyi lafa tanarraa jiraattu dandeetta waggaa haga Yesuus dhufu. Azaaba keessa jireenyi bara baraa akka jiraatu beektaa? Hin jiru jireenyi bara baraa wanni jedhamu. Jireenyi bara baraa Yesuus Kiristoos dhugeeffatiisaa fi du'aan duuba kaati jiraattu. Malee ati protestaantidha? Tartee maddee biraattee. Ditte kaa fidu diddee bara. Fidu diddee ragaa. Eenyu pheenxee ta'e isin jedha yennaa fidu diddee bara ragaa. Ati waa'ee ayyaana taasisu. Gaafa ayyaana guyyaa 50 naan jedha. Bakka jecha afaan Giriikii Pheenxeqosteerurraa Pheenxeen dhufe siin jedhee mutu wani biraama. Ayyaana azaa gurbaa waa'ee ayyaana haasa'u jira gaafa ayyaana. Kiristaana beektaa kiristaana. Pheenxeqonxee suni waan biraati. Suni waa'ee ayyaana haasa'u jira. Waa'ee ayyaana sin gaafanne. Anka si gaafadhe maaliif pheenxee taate eenyutu akka ati pheenxee taatuuf ajaja sitti kenne wangeela sitti kenne moo waaqayyo moo hafuura qulqulluudha moo Yesuus Kiristoos moo eessaa fiddi maqama kana eessaa fiddi pheenxee taate ani pheenxee gaafa jettu maaliidhaaf eenyu pheenxee ta'e isin jennaan taate. Gaaffii tokkotti gaaffii tokkotti. Itti hasaasante. Mee itti kenni Gaaffii ati seene. Ishi itti kennaara rakkoo hin qabu. Sii dubbisaa dhage. Kuma dhibba qabda badhaasa. Nuti cinqii birri kuma dhibbaa hin qabnu. Jireenya bara baraa qabna. Cinqii birrii hin qabnu. Akka keessan gaaffii akkasii nama naa deebise birrii kuma dhibba qabaa fi badhaasa minaamni hin jiru. Jireenya bara baraa isinii qabna nuti. Walumaa galatti afuraan isinii mogga'e feene amantiin keessan afuraan isinii mogga'e. Caqasila. Qoy afuraan isinii mogga'e. Martin Luther King tu bari jaarraa waggaa 500 irraa pheenxee wanni jedhamu duniyaa kana gubbaa waggaa 500 booda malee waggaa 500 dura hin jiru. Pheenxee wanti jedhamu addunyaa kana gubbaa addunyaa gubbaa hin jiru. Jiraate. Qoy jechuun mee yeroo. Caqasi. Eshi. Caqasi gaaffii tokko sii deebi. Hojii ergamtootaa 11:26. Ishi qoy walumaa galatti afuraan nu mogga'e jetteemi an afurri maal akka ta'e si wajjin laaluu fedhe. Miti afuramii. Jedhi dhaga'u jira. Afuramii. Jedhe de ayyaana wayyichaa buuse kiristaanummaa moo kiristoosii hundeesse. Chimali ayyaanichi maaliin yaani waaqayyo tisiniif abboome waaqayyo abbamoo waaqayyo ilmamoo waaqayyo hafuura tisiniif abboome. Waaqinuu hafuura ilmillee waaqa. Wanni biraa maa? Ishi hafuurriif waaqni waliin haasa'u waliin hin haasa'anu. Hafuurri waaqa keessa jira. Waaqaa fi hafuurri barkoo qofaatti waliin ni haasa'u nagarree ati macaafa keessatti. Hin dhagine. Ishi si garsiisa. Hafuurri qulqulluun hafuura sitti agarsiisa. Waaqni nu ergee keessa kenna akka nu waaqa wallagginuu fi hafuurri qulqulluu akka nu waaqa wallagginuu. Yaa ummata kunoo ila hafuurri akka inni itti waaqa wajjin itti waliin haasa'u si garsiisa. Hafuurri qulqulluu akka nu gara waaqaa dhiyaannuu fi ilaalila waaqayyo isaa hafuuraan haasa'u sitti agarsiisa. Waaqayyo immoo attamitti isa gowwoomsitaa? Jedhe eenyuun jedhe hafuuraan jedhe
Afuurichi immoo dhaqee afuura sobaan raajota irraa hundumaa dubbachiisu nan ta'a jedhee ila. Maaltu jedhaa jira? Waaqayyotu maal jedhe afuuraan? Attamitti isa gowwoomsite? Ati duruu jallistuu beeyatiin. Macaafa kee dubbisaa jira. Aamin jedhi callisiitti. Maal jallistu? Etta macaafa soositti dubbisaa jiru ati jallistuu jetta? Callisi aamin jedhi. Ila waaqayyotu akkas jedhaa jira isma'u. Waaqayyo immoo attamitti isa gowwoomsitaa jedhe. Afuurichi immoo dhaqee hafuura sobaan raajota isa hundumaa dubbachiisu nan ta'a. Waan raajii dubbachiisu laa warra isa jarri har'a hafuura jedhantuyyi waaqaan haasa'aa jira jechuudha wanta kana. Isinii galee maal jedhee afuurichi immoo dhaqee hafuura sobaan raajota ilaa dhaggeeffadhaa. Raajota isa hundumaa dubbachiisu nan ta'a jedhe. Kana irratti Waaqayyo immoo qoy callisiti aamin jedhi mucaan dubbatini. Waaqayyo immoo eeyyeen akkasitti hin dandeessa. Dhaqiitii akkasuma godhi isaan gowwoomsi jedheen jedha. Anatu barreesse moositu barreesse kana. Ishi mootota 22 fi tokkorraa ka'ee si dubbisaa ishii la'ish. Tokkorraa kaateen dubbisi waa'ee afuuraa dubbataa jira. Afuuraa fi Waaqayyotu waliin dubbataa jiran. Maal jedhanii waliin dubbatanii? Waaqayyo maal jedheen afuuraan attamitti isaan gowwoomsita jedhe. Attamitti isa gowwoomsita jedheeni. Afuurichi immoo dhaqee afuura sobaan raajota ila. Raajonni maaliin dubbatu? Hamma raajonni inni jinniin keessaa kurrifatu jechuudha. Hafuura isa sobaa kanatu keessa jira hunda isaanii keessa. Maal jedhe? Dhaqee hafuura sobaan jedhe. Raajota isa hunduma jedhe laa warra dogoggoran qofayyuu hin jedhe. Isa hundumaa dubbachiisu nan ta'a. Kana irratti nan ta'a jedhe laa. Maal jedhe? Waaqayyo deebisee Rabbii jedhaati. Kana irratti Waaqayyo immoo eeyyee akkasitti hin dandeessa. Dhaqi akkasuma godhi isa gowwoomsi jedhe. Si haa gowwoomsu shaklik. Kana qabda macaafa kee keessaa. Eenyunatti mi hamma afuura sakamtuu isa kamiin jedhaa jira. Waaqayyo sakamtuu afuura sakamiin haasa'aa jira. Dhaqeen isa sobaan jara hundumaa dubbachiisuun ta'a jennaan eeyyeen akkasitti hin dandeessa dhaqii gowwoomsedhee Waaqayyo afuuraaf eeyyame. Andee weenak yaa mucaa meera mucaa manatti deebisaa ka'eera inshaallah. Weenu fidaan ta'u. Ween tokko barreessi antee was jala jiraatti. Feeni tokko barreessi was jala jiraatti. Nanna baachee kottu haadha koo maanan maraadhee si baasamu waan qosta. Invaayisi godhee jira kottu seeni. Ishi la. Ila. Dhageeyaa ramma. Waa biraa sirramte iyyaa fi kiyyaa. Hafuura isa kamtu Waaqayyoon haasa'aa jira moo hafuura lamatu jira? Asumaani Yohaannis 4:24 dubbisi yoona. Hii dubbisa rakkoon qabu. Hafuuraan barraa'e jettani macaafni ishii jennee dhiifne. Hafuurri meeqatu jira? Hafuurri lama jira. Lamatu jira? Hafuurri Waaqa moo Waaqa miti? Hafuura qulqulluu fi hafuura hamaa jira. Hafuura xuraawaa jira. Okay, hafuura isa kamtu Waaqa? Hafuurri tokko qaama Waaqaati. Hafuura qulqulluu beekamaa ta'e. Okay, hafuurri inni hamaan sun kan eenyuti? Waaqa eenyuti inni? Hafuura seexanaa ka Quraana keessa irra suuraa jinnii keessa ka jiru sani. Eshi rakkoon qabu sana. Ila Waaqa hafuurri Waaqa ijoo dhaggeeffadha. Hafuurri mataa isaatti Waaqa. Garuu ammoo hafuurumti kun lamatu jira. Waaqa afur qabdanii? Deebii isaa argatuuf Yohaannis 4:24 dubbisi. Waaqa afur qabdanii moo sadi qabdanii? Waaqi tokkochaa. Yesuus maali? Waaqa.
Waaqayyo abbaan maali? Waaqa. Meeqa walitti? Yesuus sagalee rabbiiti sagalee rabbi sagalee kiyyaa fi waan si gaafadhe qofa naa deebisi. sagalee feeneetiif sagaleen feenee walitti tokko. Sagalee eenyuuf sagalee eenyu? Sagalee ati dubbataattuuf ati waliin meeqa? Okay. Macaafni kun sagalee eenyuuti? Sagalee rabbiiti. Macaafa qulqulluu si gaafadhe. Sagalee rabbiiti. Ati amma afurii diddamee afurii dubbifaat ture. Qoy rakkoon qabu bareedduu jirta. Macaafni kun sagalee rabbiitiimi? Sagalee waaqaatiimi? Ilmi kun kitaaba qulqulluu. Kitaabni qulqulluun sagalee eenyuuti? Sagalee rabbiiti. Sagalee rabbiiti. Yesuus sagalee eenyuuti? Sagalee rabbiiti. Macaafa kana ni waaqessitaa? Macaafa gara Kiristoosiitii fi waa'ee Kiristoosii nu barsiisa kitaaba qulqulluu. Ni waaqessitaare moo barnoota isaa fudhatta? Kitaaba qulqulluu waa'ee Kiristoosii nu barsiisa gara Kiristoosii nu guddisa Kiristoos waa'ee Kiristoosii si barsiisa Kiristoos ammoo waa'ee waaqa tokkicha isa abbaa si barsiisa. Macaafa kana ni waaqessitaa? Macaafa jechuun kana waan hardi koppii waaqensiisaa motiive. Rakkoon qabu. Macaafni sagalee waaqaati. Yesuusis sagalee waaqaati. Macaafa kana ni waaqessitaa? Luukimo. Macaafuma qulqulluu waan jedhamu kana ni waaqessitaa? Kitaaba qulqulluu yoo ganaa barnoota barsiisa. Kitaaba qulqulluun sagalee rabbiiti. Kaas keessa barreeffame kana malee kaati silkii ba'attee kun dabtara harkaa ba'attee deemuu moti. Sagalee rabbii macaafa qulqulluu fakkeenyaaf akka quraanaa kanatti yoo isa barraa'e yoo siif fide hin waaqessitaa? Kana hin waaqensu. Macaafa qulqulluu isa akkasitti sagalee rabbii miti moo inni sagalee waaqaa miti moo? Sagalee rabbii ilma achi waa'ee Yesuus Kiristoos achi keessa barreeffamte sanii gara Yesuus guddadhee waaqemsa malee kana luukii waaqomsa. Ishoo gobas. Kanaafuu Yesuus Kiristoosiin maaliif waaqessita? Yesuus Kiristoosis sagalee waaqaati. Macaafni qulqulluunis sagalee waaqaati. Maa macaafa waaqessite? Eenyu si dhorge sana? Waa'ee macaafa qulqulluu waa'ee Kiristoosii dubbata. Waa'ee Kiristoosii waan dubbatuuf nu Kiristoosii waaqemsina malee luukii waa'ee Kiristoosii ilma waaqaa jedhu. Kiristoos waa'ee eenyu dubbata? Kiristoos waa'ee eenyu dubbata? Jalqaba gaafa lallaba jalqabu mootummaa waaqaa dhiyaatteetti yaada gadhaa keessanii jijjiiradha. Kana siin gaafanne. Ubbuurraa deebi'aadhe. Qulqulluun qoy ilaas gaaffii kiyya hubadhu. Macaafni qulqulluun sagalee waaqaati jette. Yesuus Kiristoos sagalee waaqaati jette. Haaya lamaanuu sagalee waaqaati mi? Eeni. Macaafa qulqulluu maaf hin waaqessine jennaanu macaafni qulqulluu waa'ee Yesuus Kiristoos dubbata jette. Yesuus Kiristoos waa'ee eenyu dubbataa ture? Naafi. Marroo mootummaa waaqaati marroo mootummaa du'aan duuba isinii qopheessadhe marroo lallabaa ture marroo jireenya bara bara. Ila feene ani kan si gaafadhe waa'ee maalii akkamitti osoo hin taane waa'ee eenyuuti? Macaafni waa'ee Yesuus dubbataa rami? Yesuus ammoo waa'ee eenyuuti kan inni dubbataa ture? Yesuus waa'ee inni dubbate moti macaafa keessa akka barreeffame waa'ee Yesuus dubbate jechuun waa'ee kitaabi macaafi waa'ee Yesuus dubbate jechuun waa'ee Yesuus dubbate as keessa barreeffame wanni birama. Waa'ee Yesuus dubbatetu as keessatti barreeffame. Jechi kun sagalee Yesuus moo sagalee waaqaati? Yesuus waaqa katee amanne ati jalqaba Filiphisiyoos 2:5 dubbifadhu. Jechi qoy macaafni kun sagalee Yesuus moo sagalee waaqaati? Waaqi kami Yesuus kami? Waaqni isa tokkicha isa dhugaati. Waaqni isa tokkicha isa abbaa isa waan hunduma uume waaqa tokkicha. Yesuus Kiristoos gooftaa
Waa'ee Ishi, gooftichaatti dubbataan jiru. Ati macaafni kun waa'ee Gooftaa ishee gooftaa achuma ila Yesuus gooftaa moti. Yesuus maan farra gooftaa ta'e. Yesuus maan farra gooftaa ta'e ture. Gooftaa ishiin. Ishi namni inni gooftaa irratti ta'e hoolota isaa irratti gooftaa ture. Hoolonni isaanii isa kamii? Hoolota Maan farra gooftaa Yesuus ennaa gooftaadhaan akkanumaan gooftaadhaan. Eeni gooftaa abbaa manaa Ishi. irratti gooftaa Kabiraawo. kana dhiisi hamma kana kiliir goona qulqulleessinee bira darbina. Jechi Yesuus Kiristoos mootummaa waaqa irratti gooftaa jireenya bara baraa irratti gooftaa. Teene sagalee waaqayyoo sagalee qabaa? Waaqis rabbi sagalee qaba sagalee qaba. Rabbi dhiisiyaati rabbiin hin beektu rabbi jechuun barsiisaa jechuudha akka macaafa kee keessatti. Waaqayyoon kee sagaleen isaa sagalee biraa qabaa? Sagalee biraa jechuun akkam? Ila waaqayyooni Yesuus Kiristoos sagalee waaqayyooti. Yesuus waaqayyoo jedhe. Yesuus waaqni abbaa waaqayyoo jette. Waaqni abbaa sababa inni waaqa ta'eefu Yesuus sagalee waaqaati. Inni waaqa ta'e. Macaafni kun sagalee Yesuus. Waa'ee Yesuus dubbata jetteemi. Jecha Yesuus as keessatti barraa'eemi. Kun immoo sagalee Yesuus macaafa kana ni waaqessitaa siin jedhe. Yesuus waaqemsa jechi sagaleen jalqaba ture sun waaqa bira ture sagaleen sun waaqa. Si galee? Sana dhiisi yoo achi dhaqe immoo ganaa dubbii sirkaa bada jireenya sirkaa bada waan ta'eef dhiisisa waa'ee sagalee. Maan si harkaa badaaf. Ishi. Si harkaa badaaf sagaleen rabbi. Teemi isa afuura isa kanaaf inni abbaan waliin haasa'anis walii galte hunda kiliir gooteemi achi sii dhaqa rakkoon qabu. Akka afuurri kan kijiba ta'e afuura jechuun akka inni kijiba sobaa ta'e kan raajota sobee hundumaa dubbachiisuudhaaf eeyyama waaqa biraa fudhatee dhufuu isaa amanteemi. Hafuura hamaa fi hafuura qulqulluu walitti makiin lama jira siin jedheera. Hafuura seexana. Waaqa ka jedhu naaf fidi ergi akkas ta'e. Yohaannis wangeela Yohaannis 4:24. 4:24. Yohaannis 4:24. Yohaannis 4:24.